galuudhaaf jechuudha. Galuudhaaf guyyaa meeqatu ishee fi guyyaa afur qofatu ishee jechuudha. Guyyaa afur qofa jechuudha. Dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa baay'ee garaa nama nyaata jechuudha. Baay'inaan ijoolleen keenya maaliif akka ta'e hin beeku. Galuu jala yeroo gahan galma jala yeroo gahanii kan isaanii balaan akkasii isaan mudatu jechuudha. Kun immoo sababii maaliif akka ta'e egaa hin beeknu dhugaa waaqayyotu beeka malee. Egaa maal jennaree lubbuu ishiif jannata hawwina malee. Nagaa kollee naganne harka fuuni akkam jirtu hordoftoota siifan. Gindoo bakka jirtanitti nageenyi baraaruu waaqayyo isiniif haa ta'u isiniin jecha warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Warri maatii koomoo akkuma kaleessa na jajjabeessaa turtan har'as jajjabinni keessan itti haa fufu isiniin jechuun jaalladha. Tole egaa har'ammoo viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Egaa innis maalidha yoo jettanii mica'oo kana jechuudha gidduu kana viidiyoo irratti haasa'amaa jira. Egaa jireenyi dhala namaa baay'ee ulfaata. Namni hin baha malee akka itti galu hin beekamu. Dhugaa dubbachuu fi hin baha malee akka itti galu hin beekamu. Kana keessatti immoo kan nama gargaaru waaqayyoodha. Isinii gala miti. Kan nama gargaaru waaqayyoodha. Eenyumtuu wanni jechuu hin danda'u jechuudha. Kana keessatti yoo waaqayyo jedhe malee wanti hundumtuu hin ta'u jechuudha. Kanaaf mica'oon kuni galuudhaaf guyyaa afur qofatu ishee hafe jechuudha. Guyyaa galuudhaaf biyyatti yookaan gara Itoophiyaatti guyyaa afur qofatu ishee hafe jechuudha galuudhaaf. Egaa akkuma nama tokko waan hunduma xumuratteetti waan hunduma godhatteetti galuudhaaf qophoofti jirti maatii ishee arguudhaafi. Egaa gaafa kaanii mica'oon kuni kan isheen heerumtee jirtu Sudaanittidha jechuudha. Sudaanitti heerumteetiin jirti. Daa'ima tokko qabdi haadha daa'ima tokkooti jechuudha. Gaafa kana guyyaa gaafa siisuun jechuudha abbaa manaa ishee kuni kootuu yookaan kootuuti iddoo ta'een isin geessa mucaa faana mucaa fidiitii kootuu jedheeni ture jechuudha. Isheenis maal jetteeni lakkii hin dhufuu mana qulqulleessaa mana qulqulleessee mana natsaddaa hin dhufuu jetteeni. Achumarraan gaafa kana innis ishee jedheenni isheenis mana tsadda'uu dhaqxi jechuudha. Mana tsaddaatee fooqiin darajaan jiramtiire isinii gala darajaan jira. Darajaa lammaffaarra jechuudha. Darajaa lammaffaarra wanni keewwattee maslaalii keewwatteetu mastaabitii duuba gaafanii xaraga jettu mica ittiin kufti jechuudha achirraa. Gaafa isheen achirraatii kuftu mica'oon bakka hin duute bakka. Gaafa kana mica ittiin kun Dubaayii keessa kan isheen jiraattu. Egaa waraqata Dubaayii hunduma isaayyuu hin qabdi jechuudha. Seera biyya suni guuttattee jirti jechuudha. Abbaa manaa ishee Sudaan waan ta'eef jechuudha. Gaafa kaanii mica ittiin kun achumatti awwaalamte. Dubaayii keessatti awwaalamte jechuudha. Gaafa isheen achitti awwaalamtu egaa waa'ee mucaa kanaa namoonni hin dubbanne nam tokkitti miidiyaa irratti bahee maal hin jenne wanti tokko hin haasa'amne jechuudha. Maaliif yoo ta'e amma yeroo kaani yeroo ijoolleen keenya du'anii yookiin yeroo ijoolleen keenya bakka sunitti miidhamanii maaltu jira waraqatatu hojjisiifamaa gara reeffi isaanii gara biyyaatti akka galuu fi bakka akka biyyatti isaan fe'aman minaaminiidhaafdha. Wantoonni baay'een yeroo baay'ee miidiyaa irratti kan bahu fi gargaarsa namni suniif akka godhamuuf jechuudha. Isheen kun garuu maaliif miidiyaa irratti bahuu baatti dhiisee sababiidhuma achi keessatti awwaalamteef waraqata minaamini achi keessa waan qabduuf achumatti waan isheen awwaalamteef jechuudha. Egaa gaafa kaanii mica'oon kun achitti awwaalamtee namoonni goddanyoonni ishiitti dhufanii mica'oon kun duuteetti gaafa dhadhagahanii mica'oo ishee tokko hiriyyaa isheetiin nama baay'ee walitti dhiyaattudha jechuudha. Duuteetti ishii gaafa isheen dhageessuu gaafa dhaqxu nama meeqa warra du'aa ta'aa jira nama afur qofatu warra du'aa ta'aa jira. Tokko eessuma ishiiti tokko abbaa manaa ishiiti namni lama immoo firaadha jedhan isaanis jechuudha. Nama afur qofatu warra du'aa ta'aa jira jechuudha. Gaafa kana mica ittiinis maal taanaan kan namni afur qofti warra du'aa ta'u mica'oon kun maal taanaanii waa'ee ishii miidiyaa irratti hin baane jetteetu dubbatte jechuudha mica'oon kun. Gaafa isheen akkas jettee dubbattu egaa isaanis wanta jiru sababii isheen biyyatti reeffi ishee akka fe'amne achitti akka isheen awwaalamtu godhameef egaa isaantu beekasa kana hin beeknu. Gaafa kana mica'ootti sibadii mica'oon kunis bakka isheenoo karoora akkasiin qabdu galee mana rifeensaa banadha jetteetti waa baay'ee karoorsitee jirti jechuudha mica ittiin. Jettee gaafa isheen hiriyoota isheetti himtu isheen immoo hiriyyaa ishee biraatti himte jechuudha. Mica ittiin sun immoo hiriyyaa ishee biraatiin isheen beeknu akkasitti hin duute namni jetteetti himte. Egaa
namni tokko nama tokkotti gaafa dhufu waan hin jiru itti mata jechuudha. Hiriyaa keetti ati ciitii garaa kee itti matta jechuudha hiriyaa keetti. Egaa micoon kunis akkuma kanaa itti himattee jechuudha. Itti himatteetti hiriyaa ishee sunitti jechuudha. Yookaan ani gara biyyaa yoon galillee mana rifeensaan banadhaa jettee waa baay'ee himteetti jechuudha. Abbaa manaa ishee sunillee qophaa'ee sillee mucaallee takkuma gaggeessa jedhee waan hundumaa itti himee ture jechuudha. Garuu isheen gidduu kanatti hin duute. Egaa micoon kun maaliif waa'ee ishee miidiyaa egaa hiriyaa ishee suntu fuudhee osoo achi hin gahiin hiriyaa ishee suntu fuudhee boddoo warra du'aa suni gaafa hiriyaa ishee sun geessitu hiriyaa ishee sun immoo maal taanaa micoon kun miidiyaa irratti bahuu diddee jettee gaafa isheen dubbattuuni kanadhaa sababii waraqata asii qabdii zeeginnatii asii waan guuttee jirtuuf jettee itti haasofteen jechuudha. Egaa micaayittiin immoo baateetu miidiyaa irratti himte. Gaafa ishee micaan baatee miidiyaa irratti himtu maatiinis dhagahanii maatiin illee egaa Itoophiyaadhumatti gaddanii jechuudha. Egaa maaliif namni keenya baay'ee jireenyi ijoollee keenya baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Maaliif hojjettanii xaaranii waggoota baay'ee mana namaarraa rakkatanii waggoota baay'ee mana namaarraa dhiphatanii gaafa galma jala gahanii wantoota akkasii mudata ijoollee keenya baay'ee nama mudata jechuudha wanti inni kun. Egaa maaliif akka ta'e hin beeku Waaqayyootu beeka waan hundumaa isaayyuu. Jireenya keenya keessatti nuti hin baana malee akkatti galuu hin beeknu. Egaa maal gochuu qabna seetu kanarraa waan tokko barachuu qabna isinii jechuun barbaada ani. Maaliif hojjettanii gaafa fakkeenya jireenya keenya keessatti gaafa kaanu gaafa teenyu jilbeeffannee yookiin maal jennee osoo hin taane dursa Waaqayyoon kadhachuun nurra jiraata. Gaafa dhiyeessayyuu deemnu Waaqayyoon kadhachuun nurra jiraata obboloota koo. Maaliif Waaqayyoon alatti nuti waan tokko gochuu hin dandeenyu waan ta'eef jechuudha. Waaqayyoon kadhachuun nurra jiraata jechuudha. Egaa batalee gaafa galma jala geenyu shafaassinee Waaqayyoon kadhanna Waaqayyoon inni kaleessa manaa nu baasee har'as nu gatu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenyi gaafa yeroo galma jala geessanii wayiin gaafa galma jala geenyu wantoota baay'eetu kiyyeeffama. Diinni waa baay'ee kiyyeessuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kanaaf tokko kadhannaa yoo goone ofirraa cabsuu dandeenya. Lammaffaan immoo jabaannee fi keenyaaf tattaafachuu qabna jechuudha. Egaa kanaafiyyuu ijoolleen keenya warroonni biyya galuuf qophooftan asuma dhaamsa kootii yeroo galma jala geessan dhuguma yeroo kaanillee kadhattan yoo ta'e sa'aatii sunitti jabeessitanii Waaqayyoon kadhachuu qabdu. Fakkeenyaaf hammamee waan tokko kan isinii galuu qabu gaafa biyyarraa dhufnu akkamitti akka Waaqayyoon kadhannu beektu miti. Ana manan beeka jechuudha. Gaafa inni biyyarraa dhufee yaa Waaqayyo biyya kanaa sunnaaf kennee itti milkaa'uu akka hin danda'u jedhee Waaqayyoon kadhachaa ture jechuudha. Baay'een dhiphisaa ture jechuudha. Egaa akkuma suni gaafa dhufnee immoo as geenyu namoonni keenya baay'een sooshaal miidiyaa jala bannee maal jala bannee Waaqayyoon akka amantii keenyatti kadhachuullee yeroo dhiibnu jira jechuudha. Kun ta'uu hin qabu maaliif sooshaal miidiyaanis hin darba wanti lafa kanarraa hin darba. Wanti hin darbine yoo jiraate Waaqayyo qofadha jechuudha. Baraa baratti darbee kan jiraatu isa qofadha jechuudha. Kanaafiyyuu maal gochuu qabna ree kadhachuu qabna. Akka gaafa kaleessa dhufneetti har'as yaa Waaqayyo nagaan na gashee maatii kootti nagaan na deebisi maatii kootti jedhanii Waaqayyoon kadhachuu qabu jechuudha. Egaa kanaafuu maal isiniin jechuun barbaade obboloonni keenya galma jala geessanii jabaadhaatii Waaqayyoon kadhadhaa isiniin jedha. Egaa waa'ee mucaa kanaa yoo ilaalle baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif tokko waa'ee ishiillee miidiyaa kanarratti hin dubbatamne jechuudha. Akka waan ishiin nama hin qabne, akka waan ishiin biyya hin qabne, akka waan ishiin homaa hin qabneetti fuudhanii bakka achumatti awwaalan jechuudha. Inni lammaffaan immoo maaliif akka ishiin duute sababii maaliif akka ishiin duute hin kuftee dhoomichee malee namni maaliif akka ishiin duute yaadeeyyuu hin jiru jechuudha. Egaa kun amma sababii maalirraa kan ka'e nama dhabuu ishiirraa kan ka'e jechuudha. Wanti ishii miidiyaa irratti bahee dubbatamuu ishiiyyuu dhiisuu isaa sababii mucaa nama dhabdeerraa kan ka'e jechuudha. Egaa kanaafiyyuu ijoolleen keenyi jabaadhaa. Jabaadhaati Waaqayyoon kadhadhaa. Wanti Waaqayyoof dadhabame hin jiru isiniin jechuun barbaada. Egaa dhalli namaa hin baha malee akkatti galu hin beeku isiniin jedheera. Kanaafuu jabaatanii Waaqayyoon kadhachuutu nurraa eegama. Isiniin jechuun barbaada. Maaliif yoo jettanii biyyi lafaa kun bu'aa bayii hedduu waan qabuuf biyyi lafaa kun ulfaata isinii gala miti. Biyyi lafaa kun ulfaata. Kanaaf nu immoo mo'icha biyya lafaa kanaa rakkina biyya lafaa kana mo'achuuf dhiphina biyya lafaa kana mo'achuuf maal gochuu qabna? Jabaannee Waaqayyoon kadhachuu qabna jechuudha. Jireenya wanta hojjennu kam keessattiyyuu
kadhachuun nurra kanaaf isiniin jechuun barbaada. Dhaamsa kuusa guddaadha inni kun jabaadha isiniin jechuun barbaada sumaan obboloota koo. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaata. Maaliif baay'ee garaana nyaate jechuudha waa'ee mucaa kana baay'ee garaana nyaate. Innaa deebi'ee immoo ijoolleen keenyi kanarraallee waa baruu qabu. Kadhannaan maal akka namaaf godhu lee baruu qabu isiniin jechuun barbaade. Kanaaf viidiyoon koo har'aa kana fakkaata. Isiniin jechuun jaalladhaa. Babbadaan jira gidduu kana immoo like, subscribe, share naa godhaa. Daraa isiniin jedhaa Oromoo koo. Daraa isiniin jechuun barbaada sumarraani. Viidiyoon koo kan yeroo darbee hundumti isaa sirrii hin turre jedhamee komentiin laatamee ture. Yoo Waaqayyo na gargaaree kanaan boodatti sirreessee hojjechuuf fedha guddaan qaba. Egaa isinillee akkuma kaleessa haala kanaan sirreessi jettanii komentiin laachaa turtanii har'as komentiin laachuun keessan itti haafufuu isiniin jechuun barbaada. Yoo isin mudaa kunaa dhoksitan malee ormi dhufee mudaa kunaa dhoksuu hin danda'u. Ormi narraa baasee qullaa koo mul'isuu barbaada waan ta'eef kanaafuu obboloonni koo dhugaa gooftaan koo sinaa heebbisu. Akkuma kaleessa mudaa kunaa dhoksaa jirtanii har'as itti fufaa isiniin jedha. Galata guddaa na biraa qabdu hundumti keessanuu galatoomaa isiniin jechuun barbaada obboloota koo. Turtii gaarii naa qabaadhaa. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti shaaloom.